hooggantoota godina Shawaa Lixaa aanaa Abunaa Gindabarat hundaa'uu immoo abbootii gadaa, jaarsolii biyyaa, haawwanii, dargaggoota, abbootii fardeenii ganamarraa kaatanii karaa dheeraa qaxxaamurtanii guyba'ee hedduu baatanii sodaachisaaf doorsisaa ergamtoota wayyaaneetiif otoo hin jilbeeffatin simannaa ho'aa jaalalaa abbaaf ilmaa waan nu gootaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata guddaa isiniif galchuu barbaada. Ulfaadhaa galatoowwan isin jedha. Akkuma jaalawwan kaasan mootummaan keessan kan paartii keessan paartii badhaadhinaatiin hoogganamu waggoota 5 darban gama nageenyaatiin gama misoomaatiin gama kenna tajaajilaatiin hojiilee baay'ee hojjechaa ture jira. Hojii kanaanis fayyadamummaa hawaasa keenyaa daran dabaluuf hojii baay'een hojjetamanii jiru. Isa keessaa tokko hojii nageenyaati. Hojii nageenyaa ijoon injifannoo isin aarsaa itti kaffaltanii kaleessallee aarsaa itti kaffaltanii har'allee aarsaa itti kaffalaa jiru. Borullee aarsaa haga wareegama lubbuu kaffallee dhalootatti dabarsinu injifannoo uummata Oromoo kana eeguu tiksuu ceesisuun kanatu hojjetamaa ture jira. Akkuma yaadattan barii injifannoo uummanni Oromoo Arakiiloon ga'ee bakka isaaf malu gaafiilee gurguddaa uummata Oromoo ta'an gaafii abbaa biyyummaa karaa guutuu ta'e mirkaneessarraa kaasee warri diinota keenya ta'an barii sanirraa kaasanii injifannoo kanarratti dhukaasaa turan.